Yooyaa kabajamtoota daawwattoota keenya kun marii Odaa DW dha. Marii Odaa DW akkuma beekamu dhimmoota haaraa akkasumas odeeffannoo Oromiyaa keessaa funaanuudhaan kan isin biraan ga'u kan beekamudha. Guyyaadhaas odeeffannoo garaagaraa qabanne akkasumas godinootaa fi aanota Oromiyaa garaagaraa irraa bilbiluudhaan odeeffannoo daawwattoonni keenya nu biraan gahan isin biraan gahuudhaaf as istiidiyoo keenyatti argamne jirra. Kan isin waliin turru amma xumuratti an Mariisaa Khalid Abdul Fattah fi akkasumas waayiloota kiyya fi yookaan hiriyoota kiyya Borumashi fi Girmaa Guddisaa waliin taanee odeeffannoo guyyaadha kan isin biraan geessinu ta'a. Hamma xumuratti nu faana bu'aan affeerraa keenya ta'a. Egaa akkuma beekamu akkuma odeeffannoo durirraa jalqabnee isin biraan gahaa turru daawwattoonni keenya iddoo garaagaraarraa bilbiluudhaan odeeffannoo nu biraa geessaa akka jirtan gamanumaan galata guddaa isin galchuu barbaanna. Akkasumas warrooliin osoo carraan argatiin haftanis gamanumaan dhiifama isin gaafachaa isini waliin hanga xumuratti kasini waliin turu ta'a isinis nu daawwadhaan affeerraa keenya ta'a. Gamanumaan hiriyoota kiyya baga nagaa dhuftan jechaa kallattimaan kara marii keenyatti kan seenu ta'a. Mee guyyaadhaa daawwattoonni keenya akkuma beekamuudhaan godinootaa fi aanota garaagaraarraa bilbiluudhaan odeeffannoo garaagaraa nu biraan gahanii jiranii. Mee isaan keessaa mee muraasa na bira jiru eega tuqneen booda odeeffannoo isaa lammaffaatti kan ceenu ta'a. Akkuma beekamu guyyaa hadhaa waan nama ajaa'ibuudha. Fakkeenyaa fi daawwataan tokko aanaa sulultaa caancoorraa nu bilbiluudhaan yaada baay'ee nama dinqisiisuudha. Gariifis barnoota ka ta'uudha kan nu biraan geesse. Yaadni kunis jalqaba jiraataan kun paartiin biltsiginnaa eega tishartii uffachiistee akkasumas walga'ii waamteen booda maallaqa eega fudhatanii dargaggeeyyiin maallaqa fudhatan san walitti guurachuudhaan deebisanii baayinarii yookaan mootummaa coomsaa Oromiyaa hundeessuu qaba kan jedhu waan akka slooganii hojjechiisuudhaan jiraattotaa fi gondootarraa fi aanotarra deemuudhaan hubannoo ummataaf kennaa akka jiran daawwataan kun nu biraan ga'ee jira. Kana malees qeerroowwanii fi qarreewwan godinoota garaagaraa keessa deemuudhaan odeeffannoo mootummaa coomsaa hundeessuun bu'aa isaa maal akka fakkaatuu fi qabiyyee isaa uummataaf hubannoo akka kennaaranidha daawwattoonni hedduun kan nu bilbilanii. Kana malees magaalaa Naqamtee keessaatis jiraataan tokko nu bilbiluudhaan gamanumaan qeerroowwan yeroo ammaa kana mootummaa coomsaa biyyoolessaa Oromiyaa hundeessuudhaaf tattaaffii guddaa godhaa jiran kanniiniif tumsa guddaa akka isaaniif gootan gamanumaan yaada kiyya isiniif gumaacha jechuudhaan bilbilee yaada isaa nu biraan ga'ee jira. Jiraataan kun akka nutti himetti yeroo ammaa kan qeerroowwanis qeerroo fi qarreen gondootaa fi baadiyaa keessa deemuudhaan uummataaf hubannoo guddaa akka kennaaranidha odeeffannoo kan nu biraan ga'anii. Kun wanta dinqisiifamuu qabudha. Iddoolee garaagaraatis wanti kun akka hojjetamaa jiru jiraattonni garaagaraan nu eeranii jiranii hedduu isaanii dubbachiisnee daawwattoota keenya biraan ga'uu baannus hojiin hojjetamaa jiru kanam boonsuudha. Kanas kan biraa qarreewwan fi qeerroowwan hafanis hojii akkanaarratti akka bobba'an dhaamsa keenya ta'a. Gamanumaan egaa oolmaan Oromiyaa kana malees miti Harargee lamaanirraa nu bilbiluun akkasumas Arsiirraallee nu bilbiluudhaan odeeffannoo garaagaraa nu biraan ga'uudhaan kunoo nutis daawwattoota keenya biraan geennee jira. Irra caalaa wanti irratti xiyyeeffatu isaanii mootummaa coomsaa hundeessuudhaaf fi wanta nurraa eeggamu gochuu akka qabnuudha. Keessattuu yeroo ammaa kana Oromiyaan akka nagaa hin taanedha odeeffannoon garaagaraa kan mul'isu. Kana jechuun hidhaan reebicha ajjeechaan akka hammaateedha. Fakkeenyaa fi taatee magaalaa Roobee keessatti ta'es kanas daawwattoonni keenya kaasanii yaada kanarratti nu kennaa jiranii. Kana jechuun hanga yoomii mootummaan kun nama ofii barbaade tishartii uffachiisaa hiriira baasisaa haga yoomii aangoorra kan turus gaafii uummattoota hundaati. Kanaafuu uummattoonni hundi yoo waliin ta'anii qabsaanidha. Yoo waliin ta'anii qabsaanii tokkummaa isaanii waliigaltee isaanii waliigalanii yoo qabsaaniidha hayyoota isaanis mana hidhaa keessaa baasifachuu kan danda'anii mootummaa coomsaa hundeessus kan danda'anii yoo tokkummaadhaan falmatanidha. Egaa gamanumaan oolmaa Oromiyaa irra caalaa mootummaa coomsaa hundeessuudhaan qeerroonillee qarreenillee daa'immanillee jaarsoliillee maanguddoon kamuunuu irratti hirmaatee yeroo ammaa kana mootummaan coomsaa Oromiyaadhaaf murteessaa waan ta'eef mootummaa coomsaa hundeessuudhaaf wanta nurraa eeggamu hundi keenya ba'uu qabna waamicha jedhu qeerroowwanii fi guutuu Oromiyaadhaaf akka yaada kana nu dabarsitan kan jedhu yaadni akkanaas nu bira ga'ee jira. Egaa gamanumaan daawwattoota keenya biraan geessinee jira. Mee egaa
olmaan oromiyaa guyyaadhaa kan isin bira jirus kaana bira jirus wal fakkaata natti fakkaata isa irra caalaa dubbadhee jira wanta irratti edaatan yoo hin jiraanne kallattimaan kan maritti seennu ta'a mee boru sirraa eegalu yeroo ammaa kana akkuma beekamu paartiin biltsiginnaa biyya ijaaruudhaaf olola garagaraa miidiyaa irrattis akkasumas toora sooshaal miidiyaa irratti akka gadhiisaattu kan argamudha mee ijaarsa yeroo ammaa kana biyyi ijaaramaa jedhu kanarratti mee haasaa xinnoo haa dubbannu ijaarsa yeroo ammaa kana biyya ijaaraaran jedhanii dubbataa jiran yogguu laallu fakkeenyaa fi Tigraay naannoo Tigraay ofirraa achi dhiibuudhaan ofirraa achi baasuudhaan adeemsi adeemaru isaan tokko tokkotti mul'isan jira oromiyaanis yeroo ammaa kana ofitti madaqsuudhaan oromiyaanis haala kanaan adeemsa kanaan kaan achi dhiibaa kaanas dhiibaa adeemsa kanaan hin ijaaramnu nu biyyan taanoo akkuma jalqaba baran sabaa fi sablammootaa waliin jiraachuu waan barbaannuuf mirgi sabaa fi sablammootaa kabajame nu hunduu tokko taane akka jiraannu saniif qabsaa baanes adeemsa kanaan nutis isinitti hin dabalamnu jettee qeerroo fi qarreewwan isaanii akka didanii qabsoo isaaniittis galaa jiran hin mul'isa yeroo hedduu fudhadhe natti fakkaate mee boru kanaa walii wal qabsiisi daawwattoota keenya biraas yaada muraasa gee ulfaadhu galatoom amma waa'ee ijaarsa biyyaa ka jedhu kanarratti fakkeenyaaf hooggantoonni fi miseensonni kaadireen bilxiginnaa garee alseerawaa kana yeroo hedduu kaafaa isaaniitiin buune waa'ee biyya tokkoomsuu biyya ijaaruu Itoophiyaa guddisuuti kan afaan isaaniitiin buune haa ta'uti garuu biyyi isaan guddisaa jiran kun biyyi isaan ijaarii isaaf deemaa jiran kaayyeeffatan tun akka isaan jedhan saniin deemaa fi hin jirtu kan qabataman lafarratti mul'ataa jiru akkamitti kan jedhuuf Tigraay ofirraa dhiibaa jiran akka beekamutti moototi tanaan duraatillee biyya tan yeroo ijaaranitti yookiin immoo biyyi tun yeroo Itoophiyaa jedhamtee sadarkaa idil addunyaatti beekamtii argattetti biyya akkamii akka turte beekamaadha. Biyya eessaa ka'ee daangaansi eessaa akka ga'u eessatti akka daangeffattu beekamaadha. Kanumaan wal qabatee immoo biltsiginnaan biyyumti isaan ijaaraa jiran kun kam jalqaba. Biyya tam ijaaraa jiran. Biyya ijaaruu irratti fakkeenyaaf yaanonni lama jiru waa'ee biyya ijaaruu irratti yeroo hedduu namoonni kan kaasan hayyooti siyaasaatiillee kan kaasan warri waa'ee ijaarama biyyaa beekan kan kaasan yaada lamatu Itoophiyaa keessa jira waa'ee biyya kanarratti yoo kaa'u innis kamidha state formation and nation building kan jedhamu jira asirratti amma hayyoonnumti kun waliigaltee irra gaanii jiran kan amma fakkeenyaaf state formation tu dursuu qabamoo nation building dha Itoophiyaan amma sadarkaa kamirra jirti sadarkaa state building irra jirti moo ijaarama biyyaa irra jirti moo sadarkaa ijaarama lammii irra jirti yookiin nation building irra jirti fakkeenyaaf biyyi takkan ijaaramti biyya san keessatti immoo lammiileen hin jiran uummanni hin jira biyyi takka uummataan ala akkanuma gaara yookiin gaarreen qabattee bosona qabattee yookiin immoo dirree qabatteetii miti biyya kan jedhamtu uummata keessa jiru saniin biyyi ka ibsamu fakkeenyaaf Ameerikaan biyya jenne biyya Ameerikaa san ka ibsamtuun lammiilee Ameerikaatiin ibsamti Ingilaand biyya jedhamte biyya jedhamuu isiisan biyyummaan Ingilaandummaan kan beekamtu biyya Ingilaanditiin yookiin gaara biyya Ingilaandi keessa jiruun adoon ta'in ummata biyya san keessa jiruu fi gaarreen walumatti qabamte ijaarama waan tokkooti biyya kan jedhamuu danda'u yeroo hedduu biltsiginnaan warri sadarkaa gandaa kaasee hanga federaalaatti jiran kan isaan dubbatan biyya ijaaraa jira biyyi isaan ijaaraa jiran tumtaam jalqabuma biyya Tigraay dhiibdee ofirraa humnaan narraa baay'ee jettee baramma Eertiraatti gaafa Eertiraan biyya Itoophiyaa sanarraa buqqaatu waraanni tureera miti hin buqqaa Eertiraan an biyya ta'a jetteeti Itoophiyaarraa gaafa buqqaatu waraanni kan baname ammatti garuu haala amma biltsiginnaan deemaa jirtu kanaan Tigraay an biyya ta'a jettee adoon ta'in yoo waraanni yuu banamini yookaan banamu taateeyyu Tigraay allakkii uummata Itoophiyaa waliin jiraadhaan Itoophiyaadha akkaataa waliin jiraan akkuma duraatti wal qabanyee waliin jiraan jetteeti mootummaan Itoophiyaa immoo lakkii an sin barbaadu jedhanii ofirraa dhiibuudhaan waraanni kan yoo dhufeellee kan dhufu jechuudha. Waraanni nuun dhufin jechuudha. Amma asirratti yaannonni waa'ee biyyaa irratti wal qabatan fakkeenyaaf sansiinillee kan jedhu hayyoonni siyaasaatillee kan jedhan biyyi takka biyya jedhamuudhaaf wantoonni akka biyyaatti isii rikognaayis godhan yaadonni jiru. Fakkeenyaaf mootummaan tokko jiraatu qaba. Biyyi takka biyya jedhamuudhaaf mootummaan jiraatu qaba. Lammaffaan immoo define boundary kan jennu sun daangaan jiraatu qaba. Girmaan waan kana irra bal'inaan waan kaasuun natti fakkaata. Kun immoo international recognition fudhatamummaa addunyaa kan jennu jira. Kana hafan jiran uummanni jira. Lakkoofsi uummataa jira population kan jennuun wantoonni hedduun jiru engaged in international system kan jennu jira biyyi tokko yoo ijaaramtee kaate wantoota amma maqaa dhoofne kana arfan kana qabattee kaate garuu ammallee biyya jedhamuudhaaf sistemni jiru addunyaa kana irratti fakkeenyaaf sistemoonni hoggansaa jiru unitary government system in jira democratic state in jira federal government systemon addunyaan kun ittiin hogganamtu jiru sistema kana keessatti hirmaatu danda'u qabdi biyyi tokko jiraachuudhaaf biyyi biltsiginnaan ijaaruuf deemtu kun garuu kan sistemoota addunyaan duraan fayyadamtee darbite san deebisee kam Itoophiyaan waggaa meeqatti fayyadamaa turte sirna unitary government system jedhamu san deebisiisaaf kan isaan hojjetaa jiran asirratti amma
biltsiginnaan biyya ijaarra jettee biyya diiguuf deemaa jirti adoon beekin. Biyyi isaan ijaaran fakkeenyaaf biyya akkamiiti? Biyya Maqalee adoo dhufanii ilaalee haga gaafa aangoo dhufan Maqalee adoon argin waggaa lamatti fudhate naqamtee deemanii adoon argin waggaa lama olitti fudhate biyya nagiyaan fakkeenyaaf mootummaan federaalaa bar humna gaafa laal diinni guddaan tokko biyya Itoophiyaa tana weerare weerareen iyyuu gaafa biyya tana weerare sodaa uummataatiif qabate hangaf asii ka'ee shashamannee ga'uudhaaf bara mootummaan biltsiginna humna jaba qabatee deema. Maaliif qabatee deema? Uummataa wal lola waan ta'eef. Uummataa waliigalteen qabu waan ta'eef guuratee deema. Mootummaa isaa uummanni diidatee jira. Ati mootummaa miti jedheenii jira. Kanaaf biyyi isaan jaaraa jiran biyya akkamiiti? Magaalaa Finfinnee isaan qofa qabatanii biyya qabanii deemanii kan jedhu kakaasuu dandeenya. Asirratti Tigraay biyyaa miti, biyya Itoophiyaati miti, Maqaleen Itoophiyaa miti, Addigiraat Itoophiyaa miti, Aksum Itoophiyaa miti, Mooyyalee Itoophiyaa miti, Sumaleen Itoophiyaa miti. Biyya achuma ta'aniituma biyya dikkittii tana qabatanii ka'anii yookiin magaalaa Finfinnee keessa ta'anii akkanumaan televezyiiniitti ilaalanii biyya ijaaraa jirra kan jedhamu sobaadha. Fakkeenyaaf Tigraay humnaan ofirraa dhiibaa jira mootummaan kun. Gareen biltsiginnaa kun humnaan ofirraa ansin barbaadu gonkuma ansin barbaadu jedhee uummata Tigraayiitiif mootummaa naannoo Tigraay ofirraa dhiibaa jira beekamtii dhoggate bajeta irraa kute wantoota dhiibbaa garaagaraa. Oromiyaa ammoo Oromiyaan eega ati Tigraay ofirraa dhiibdu jettee mirga kiyya naan kabanye sirna an barbaadu saniin naaf hin deemne taate ansin fedhu jettee Oromiyaa wixirattee jalaa didataa jirti. Inni ammoo Oromiyaa humnaan qabatee jira. Tigraay akka san humnaan qabatu maaliif sodaate kan jedhamu waan Tigraay keessa jiru beeka. Tigraay keessa jiru mootummaa haqa qabeessa kan uummataan deeggarame kan uummataan beekamtii qabutu Tigraay keessa jira. Oromiyaa ammoo kan inni humnaan qabateef Oromiyaa tuffatee ta'uu ta'in mootummaa Itoophiyaatti kan tuffate. Mootummaa Oromiyaatti kan tuffate. Fakkeenyaaf mootummaan Oromiyaa kan kanaan dura ture OPDOdha. OPDO irratti aansee gidduudhaan OPDOon muuxattee maal taate ODP taate. ODP irra adoo ji'a laman turin ammallee muuxattee biltsiginnaa taate. Amma asirra amma rakkoon mootummaa isaatuu hin fudhanne kam akka dhalatee du'u. Guyyaa tokko ganama dhalatee galgala du'u. Waan taateef mootummaa Oromoo tuffatee uummata Oromoo humnaan tumee ajjeesaa deema. Bar aduu amma fakkeenya mootummaan naannoo Tigraay TPLF fakkeenyaaf aduu akka biltsiginnaa sanitti akka OPDO sanitti ufumaan dhalattee ufumaan duutu taate akkuma Oromiyaa keessa deemee uummata Oromoo humna waraana isaatiin ajjeesaa jiru sila uummata Tigraay illee ajjeesa ture. Haruu mootummaan Tigraay waan jabaatee bakka tokkotti gogee an TPLF fidha malee akka ati barbaadetti an ijaarramee kaaniin biltsiginnaa kaaniin immoo Tigraay Democratic Party jedhee sila shawwadee ture bar jalaa baay'ee mootummaan naannoo Tigraay jechuudha. Kanaaf mootummaan biltsiginnaa yookiin gareen biltsiginnaa alseeraa waan jennu kun biyya ijaaraa jira kan jennu anaaf gaaffii guddaadha. Biyya ijaaraa jira jechuun yaada bal'aa kaastee mee girma gara kan keetitti haaca'u akkuma beekamu yaadota hedduu boruun kaasee jira. Itoophiyaan Oromiyaa hin qabaanne Itoophiyaan Tigraay hin qabaanne Itoophiyaa jechuu hin dandeenyu. Yeroo ammaa kana keessatti Itoophiyaa jedhamanii akkaataa itti leellisaa jiran saba kaan dirqiin ofitti madaqsuun kaan dirqiin ofirraa achi fageessuudhaan haala adeemamaa jira. Mee Itoophiyaa jechuun jalqabumaa sabaaf sablammoota hedduu wal kabajanii eenyummaa aadaa isaanii duudhaa isaaniitiin biyya itti jiraatanidha. Kanaafuu jecha wayitiitu dubbatamaayyuu Itoophiyaa jechuun mana hidhaa sabaa fi sablammootaa fi uummattoota akka taateen dubbatama. Waalelliin jecha kana. Jecha kanaan dubbatanii mee yaadni keenya kana yoo ta'u mee adeemsa kanaan yookaan yaada ammaanaaf boruun kaasan irratti wanti edaatuu fi bal'inaan nu ibsita jennee yaadna mee kanarratti yaada qabdu daawwattoota keenya biraan gahe. Egaa galatoomii Khalid boruleen illeen qabxii guddaa kaaftee jirta. Asirratti wantiin ani tuquu barbaadu fakkeenyaaf akkuma beekamu mana tokko ijaaruudhaaf duraan dursitee utubaatu si barbaachisa, dagaleen si barbaachisa. Manni utubaa hin qabne mana yookiin immoo manni utubaa qofaan dhaabbatee manni dagalee hin qabne mana hin jedhamu. Manni immoo dagalee qabaatee manni utubaa hin qabne immoo mana jechuu hin dandeessu. Diinni karaa adda addaatiin seenee kan waan kee waan itti mana san keessaa qabdu kan si jalaa saaxiluu danda'u. Kanaaf mootummaan ammoo yeroo ammaa kana keessatti biyya sabaaf sablammoota 80 baay'ee kan ta'an kana keessatti biyya ijaaruudhaaf yookiin immoo biyya tana ijaaraatiin jira, biyya tana gara ce'umsaattiin geessaa jira kan jedhu jechaa jira. Gama biraatiin immoo yookiin immoo karaa biraatiin immoo yeroo ilaaltu hariiroon mootummoota yookiin immoo naannoleen biyyattii kana keessa jiran yeroo ilaaltu kan baay'ee mootummaa yookiin immoo mootummaa murna yookiin immoo masaaraa kiloo afur keessa jiruun kan walirraa fagaatedha. Fakkeenyaaf akkuma duraan boruun dubbatetti mootummaan naannoo Tigraay fi naannoon mootummaan naannoo Tigraayii fi caaseffama
federaalizimii yookiin immoo humna federaalaa kan aangoo gubbaa jiru yoo wal bira qabnee kan laalu yoo ta'e kan baay'ee walirraa fagaatanii fi kan hokkorrii fi kan walgaarrifannaa guddaa kan keessa kan jiranidha. Kana qofa osoo hin ta'in akkuma beekamu naannolee garaa garaatti fakkeenyaaf amma waldhabbiin naannolee garaa garaa keessatti uumamaa jiru. Fakkeenyaaf amma naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti wanti ta'amaa jiru hanga ammaatti ni beekama. Wanti immoo qaamni hooggantoota olaanoo irraa yookiin immoo wanti gara sanitti yookiin immoo uummanni hidhatee akka waraanaatti seenu yookiin immoo akka wal waraanan ajaja achillee darbe kan yaadatamudha. Kanaaf asirratti biyyattiin tun ijaaruudhaaf biyyattiin gara ijaarsaatti adeemaa jira kan jedhu asirratti gaaffii kan namatti kaasuu danda'udha. Asirratti biyyattiin dhugumaan akkuma ati dura jettetti biyyattiin tun mana hidhaa sabaaf sablammootaati. Kana duras ammas taanaan yeroo baay'ee biyyattii sabaaf sablammootaa kan jedhamudha kan gammaatti kan dhaga'amaa jiru. Garuu biyyattiin sabaaf sablammoota biyyattii kana keessatti jiran haala kamiin kan isaan bulaa jiran haala kamiin isaan hooggantoonni qaama isaa yookiin hooggantoonni olaanoo isaanii haala kamiitiin isaan hoogganaa jiran yeroo ammaa kana biyyattii ijaaruudhaaf jalqaba biyyattii tana ijaaruudhaaf akka Oromoon kanaan dura mammaakaa tureen waliigalan alaagalan akka jechaa jiru akka jedhamutti mootummaa naannoo yookiin immoo naannoo Tigraay wajjin akkana ta'ee yookiin immoo walirraa fagaatee walgaarrifannaa keessa galee akkanumallee hayyoota yookiin immoo dhaabbilee siyaasaa uummata yookiin immoo kan biyya keessa jiran mana hidhaa keessatti galchuudhaan yookiin immoo kaan isaanii bakka buutee isaanii dhabamsiisuudhaan biyyattii tana ni ijaara yookiin immoo biyyattii tana gara fuulduraatti ni ceessa jechuudhaaf kan gaaffii guddaa kan namatti kaasudha. Kana qofa osoo hin ta'in gaaffii kaasuu qofa osoo hin ta'in biyyattiin tun diigamaa jirti. Yeroo ammaa kanatti biyyattiin tun gara diigamsaa adeemuu qofa osoo hin ta'in diigamaa jirti biyyattiin tun. Asirratti kanan siin jechuu barbaade biyyattiin yeroo ammaa kanatti akkuma beekamu mootummaan ce'umsaa nu barbaachisa yeroo jedhanitti paartileen dhaaba kaafaa fi aboon ibsa yeroo garaa garaa baasanii turanii jiranii. Haa ta'uti malee ammas humnaan bulchaan mootummaa amma aangoo gubbaa jiru kun ammas dhaabbilee siyaasaa kanarraa yookiin immoo tuffii yookiin immoo ilaalcha humnaa yookiin immoo ilaalcha abbaa irrummaa agarsiisuudhaan kan isaan amma ammaatti cunqursaa jiru. Kanaaf biyya sadarkaa yookiin immoo biyyattii kana keessatti siistamni biyyattii tana ittiin bulchan baay'een osoo jiru sirna dulloomaa yookiin immoo sirna moofaa kanaan dura of duubaa fidanii jaarraa 21ffaa kana keessatti uummata kana yookiin immoo sirna monarchical system yookiin immoo akkuma boruun duratti waamessanii sirna qeenxee yookiin immoo sirna tokkeessuu tana biyyattii tana nan bulchachuudhaaf yookiin immoo kaayyoo qabachuun isaatu baay'ee kan namatti ulfaatudha. Kanaaf biyyattiin sabaaf sablammoota baay'ee kana keessa jiru kana keessatti kana akkuma biyyi jedhamtu mootummaa mataa fakkeenyaaf mootummaan naannoo Oromiyaa caasaa yookiin immoo mootummaa of danda'e caaseeffaman kan hundoofte qabaachuu qabdi. Kana qofa osoo hin ta'in daangaa mataa ishii biyyattiin tokko immoo karaa biraatiin immoo walqunnamtii addunyaa taasisuu qabdi biyyi tokko biyyoota dippiloomaasiis ta'uu danda'a. Kana qofa osoo hin ta'in beekamtii addunyaa irraa argachuu qabdi biyyattii. Kanaaf yeroo ammaa kana keessatti immoo wal fokkorri yookiin immoo wal hokkorri naannolee kana gidduutti waamamaa jiru. Ija addunyaa irratti maal agarsiisa? Uummanni addunyaa yookiin immoo dhaabbileen gurguddoon addunyaa kana keessatti ilaalan biyya Itoophiyaa jedhamtu kana yeroo ammaa kanatti ija akkamiitiin ilaalaa jiran? Dhuguma biyyoota sabaaf sablammoonni wal kabajanii wal jaalatanii tokkummaan jiraachaa kan jiranidha kan jedhee kun gaaffii keessa kan galchudha. Kanaaf afaaniin dubbachuu qofa osoo hin ta'in afaaniin dubbatanii uummata yookiin uummata addunyaa amansiisuu qofa osoo hin ta'in gochaan hojjetaniit kan uummata amansiisuu dandeessu. Kanaaf wanti afaaniin dubbatamaa jiruu fi wanti gochaan yookiin immoo biyyattii kana keessatti wanti qabatamaan ta'aa jiru kan baay'ee garaa fi dugda kan walitti galeedha. Kanaaf biyyattiin tun amma yeroo ammaa kanatti ijaaramaa jirti. Biyyattiin tun dhugumaan karaa qajeelaa yookiin immoo karaa sirrii qabattee jirti kan jedhuudhaaf kan gaaffii namatti kaasudha. Kana wajjin wal qabatee biyyattii kana amma dirqama sabaaf sablammootaa fi biyyattii kana keessatti yoo waliigalteen hin qabaatin yoo mootummaan ammas taana mootummaan ce'umsaan yoo hin taasifamin yookiin immoo mariin guddaan yoo biyyattii kana keessatti hin geggeeffamne ta'e yookiin immoo national consensus inni jedhamus yoo biyyattii kana keessatti hin geggeeffne mootummaan ce'umsaa yoo biyyattii kana keessatti hin hundoofne yookiin immoo karaa biraatti immoo dhaabbileen siyaasaa biyyattii kana keessatti jiran akkaataa heeraa fi heera biyyattiitiin mirga isaanii fayyadamanii yoo filannoo irratti kan hin hirmaanne ta'e mirgi isaanii yoo kan hin kabajamne ta'e biyyattii tana biyyattii ijaaramaa jirtu yookiin biyyattii gara ce'umsaa adeemaa jirtu jechuudhaaf baay'ee namatti ulfaata jechuudha.
Hayyee galatoomii yaada bal'aan ukaas girmaa galatoomii borumee yeroo kennaa waliin fayyadamna gabaabsiitii fakkeenyaaf akkuma haasaa amma haasaa jirrutti biyyattiin yeroo ammaa kana Jawaar Muhammad Baqqala Garbaa kan akka Hamzaa Booranaa Abdii Raggaasaa hayyoota kanneen biyyattii tana ijaaruu danda'an ijaarte yeroo ammaa kana keessatti adeemsa biyya ijaaruu adeemsa filannoo haqaa gaggeessuu adeemsota garagaraa yeroo ammaa kana akka uummataa waliin yookaan biyya fayyadaa jettee gaggeessaatu tokko jira mee kanumaan wal madaalchisiiti uummanni yeroo ammaa kana akka Jawaar Muhammad Baqqala Garbaa Hamzaa Booranaa dhabe kun fuuldirri isaa mee kanaan booda egereen biyyattii tanaa maal ta'a uummanni ijjannoon isaa adeemsi yeroo ammaa kana biyyattii ijaaruuf mootummaan biltsiginnaa adeemaa jirullee egereen biyya tanaa yummee maal fakkaata kanarratti mee yeroo keenya waliin fayyadamna gabaabsiitii yaada dhiqqoon kaasa. Ayyee ulfaadho waan wama ilaan dhagginii fi wama beenu dubbanna malee waan hin beekneef waan hin dhagginu waan kaafne dubbannu hin qabnu gaaffii bareeda kan na gaafatte amma asirratti biyyi tun namoota barbaaddu qabdi namoota yaada qabatanii dhufan qabdi. Fakkeenyaaf yeroon gareen biltsiginnaa kun biyya itti harka fudhattee dhufte uummata Itoophiyaa hedduu gammachiisee ture yookiin mootummaan ce'umsaa sun jechuudha mootummaan uummataan tarkaanfachiisa jedhanii adaraadhaan itti kenname sun yeroo abdii guddaa qabu ture keessaayyuu uummata Oromootiif warra sirna federaalizimiitiif bakka guddaa qaban biratti fudhatama gammachuu guddaa uumee ture Tigraay keessatti gammachuu uumee ture fudhatama argattee ture yeroo sanitti jechuudha. Dhumarratti maaltu ta'e abdiitu ture maali kan abdiin ture suni nama barbaannu yeroo itti sagaleedhaan filannee nama barbaannu bakka san keennee nu qajeelchu arganu dhufee jira jedhanii nama miiliyoonaan deeggartoota miiliyoonaan lakkaa'aman horatee jira fakkeenyaaf obbo Jawaar Muhammad deeggartoota miiliyoona hedduudhaan horatee jira Baqqalaa Garbaa deeggartoota miiliyoona hedduudhaan horatee jira warri akka Abdii Raggaasaa fa'aa Abaawoon warri akka Jaal Daawud Ibsaa fa'aa deeggartoota miiliyoonaan lakkaa'amu kan uummanni addunyaa ilafiitiin arge masqaalee addabaabayii irratti magaalaa Finfinnee keessatti uummanni miiliyoona hedduudhaan lakkaa'amu jaarmiyaa barbaadu bayee yeroo inni itti deeggaree mul'isee jira. Kanumaan wal qabatee mootummaan maal godhe gareen biltsiginnaa tuni gaafa teessumarra taa'ee teessumitti o'e maan godhe warra deeggartoota miiliyoonaan lakkaa'amu qabu kasilaa uummanni deemee korojoodhaan sagalee isaa kennee filachuu danda'u san fuudhee mana hidhaa jalaa galchee jira qaallittii galchee shororkeessota jedhee yakka irra funaanaa jira uummata yakka hin qabne hayyoota yakka hin qabne yakka irra funaanaa jira. Kun gara miggeessa kan jennu amma gabaabumatti ibsuudhaaf kan namni hundinuu beekuu danda'u uummanni obbo Baqqalaa Garbaa obbo Jawaar Muhammad warra akka Profeesar Mararaa Guddinaa fa'aa warra akka Jaal Daawud Ibsaa fa'aa korojoodhaan filatuu dhooggan kun gara middeema kan jennu ifaadha. Eessadha inni kan jennu yoo dubbachuun barbaachisa uummanni hayyoota kana korojoodhaan dunkaana keessatti filachuu dhooggan kun dirqama bosona seenee qawweedhaan kumsaa dirribaatii fi miseensota abaawoo yookiin hooggantoota abaawoo filachuuf hin dirqama jechuudha. Bosona seenee korojoo dunkaana keessatti korojoodhaan eega hayyoota filatuu dhoogganii garee fedhiisaa qabattee galma geessuu dandeettu san bosona deemee kilaashiin filachuudhaaf tarkaanfii mataa isaanii fudhachuu danda'an kun beekamaadha uummanni gara sanitti akka deemu ifaadha. Kanaaf biltsiginnaan waa amma eegalte kana dhiifte gara yaada furmaataatti deemuu qabdi. Hin beekti yaada furmaataa yaadni furmaataa kan jiru maalidha tokko naashinaal konsaayinsi yookiin immoo riikonsileeshin kan jennu san marii waliigalawaa uumuu qabdi. Lammaffaa biyya tana keessatti qaamni biyya tana keessa jiru hundi isaatiiyyuu ilaalcha siyaasaa qabuun kabajamuu qaba. Yaada siyaasaa qabuun kabajamee dhiyeeffatuu danda'uu qaba. Biltsiginnaa qofa miti yaada kan qabu. Abiyyi Ahimad qofa miti yaada kan qabu. Jawaar yaada qaba. Baqqalaa yaada qaba. Kaalid yaada qaba. Boruu yaada qaba. Yaadni nama hundaatu teessuma irratti dhiyaate irratti mari'atamuu danda'uudha qaba. Eenyuyyuu biyya kana keessatti daa'imni har'a dhalate yoo hin ta'in namni yaada biyya kanaa hin qabne hin jiru. Kanaaf namoonni biyya kana keessa jiran yaada qaban saniin yaadni isaanii guma fedheeyyuu haa ta'u yaaduma shiixanaatu haa ta'uuti kabajamuu qaba yaada jiru saniin. Amma rakkinni uumame kan biyyi diigamaa jirtu jennuuf Hacaaluu Hundeessaa yaada qabuun kan ajjeefame. Jawaar Muhammad yaada qabuun kan mana hidhaa gale. Baqqalaa Garbaa yaada siyaasaa waan qabuuf yaada isaa san fudhachuu diduudhaaf mana hidhaa galchitee jirti. TPLF yaada biyya tana fayyadu waan qabduuf Maqalee keessatti beekamtii irraa fudhatanii gara Maqaleetti deebisanii beekamtii isaanii irraa kaasanii ka'anii uummatatti gara ittiin dararuuf deemaa jiran. Kanaaf haalli amma biltsiginnaan deemtu kun kan biyya baasuu miti nuti akka gaazexeessitotaatti biltsiginnaan yoo danda'ame beekamtii illee hin qabdu sila
akkuma qaama kamiitu seentee akkuma kafaa'u akkuma abaa'u akkuma TPLF yaada dhiyeessuu danda'uudha qabdi malee kiyya qofa siitaan kun waan baasuun fakkaatu. Baasu kanumarraan yaadni kennas irra caalaa kan qaamota warroolee yeroo ammaa kana mormitoota paartii yookaan qaama tokko warri jedhamanii biltsiginnaallee isaan tokkodha. Biltsiginnaallee biyya kanaaf yoo ka gumaacha kennan yoo ta'e hamma danda'ame. Sanuu uummata araarfattee uummata isii jibbee jira. Uummata isaanii waliin marii waliigalaa gochuudhaan akkasumas deebi'uudhaan mootummaa coomsaa biyya tana balaarraa hambisuu yoo barbaadan mootummaa coomsaa hunda ka hirmaachise ka uummanni hundi itti walii gale dhaabuu biyyattii tana kara boora'insaa fi diddigamiinsa irraa akka hambisan gamanumaan dhaamsa keenya ta'a. Egaa mariin DW odaa DW kan hanga ammaa daawwattan turtanii waan daawwattaniif galata guddaa qabdanii. Egaa kunoo boruu mashii girmaa guddisaa fi an kaalii dhabfataa taanee oolmaa guyyaadhaa fi marii odeeffannoo garaagaraa guyyaadhaa haala bareedaa ta'een isinii ka gumaachine kana fakkaata. Waan daawwattaniif galata guddaa qabdu horaanuu bulaa isiniin jedha.